Yaa koree shororkeessaa yaa bada bilginna eessumaan dhuftee waraaboo barana waggaa meeqa guutuu gabrummaan miidhamnee sabboontota baay'ee kan awwaallanne Minilikiif Hayileen nurra dhiichisanii dargiidhaaf wayyaaneen nullee cunqursanii sabboontota hedduu kan ajjeesanii dhiiga Oromoodhaa kan dhangalaasan sabboontota hedduu bakka buutee dhaban biyyuma teenyatti nurratti dhiichisan akka keessummaatti namummaa nu dhoorkan biyya teenyatti nurratti dhiichisan maqaa Oromootiin Oromoo miidhanii cunqursaadha turan qabeenya saamanii qeerroo Oromoodhaa hidhatti guuranii jecha dimokiraasiin afaan mi'eessanii addunyaaf lallaban kajibdoonni kuni ammaas kunoo dubbiinni hammaattee maqaaf Oromoodhaa nama jettuu himtee nutti as beeka kunoo sabboontuu fakkaatee dhiiga Oromoo tuutuuf mudhiisaa hidhatee hattuun korojoodhaa nutti as deebite bilxiginna moo bilginnaa addaanuu waan beeyne waraabessi duraanii arraas waan boqanne nutti as beeka kunoo maqaa jijjiirratee hojii aasxootaa nutti as baafatee Oromoof Oromiyaa cunqursuuf muratee waraabessummaa isaa nutti garsiifatee hojii aasxootaa nutti karoorfate waggaa xiqqoo duraa kanneen wayyaaneen morman qeerroo fi qarreen kan wareegaman bilisummaa argachuuf lubbuu isaanii dhaban wareegama guddaa kan qeerroon kafalan saniin as geenye bineensi dagatan ayyoof abaabilee xiqqaa fi guddaan dhalaa fi dhiirrinis kanneen lubbuu dhaban bilisummaa barbaada kanneen wareegamtan rabbiin isin haa qananiisu jannatul firdawsiin sochii qeerroodhaatiin fincilli hammaatee bineensa quufee sireerraa gabbuuftee warreen wayyaanotaa hidhatti galchite wahi gaafasa Oromoon tokkoomnee bineensa ariinee akka nutti hin deebineef afaan keessa dhoynee tokkummaa keenya addunyaa garsiifnee humna tokkummaadhaa itti miidhachiifne waggaa meeqa guutuu kanneen nu gabroomsan hidhaan nu guuranii kanneen dhiiga xuuxan dhiiga Oromoodhaa kanneen dhangalaasan ariinee galchine bar tokkummaan sanbooda hedduudha gammannee bilisummaa keenyaan kursii irratti baafnee maqaa Oromootiin dubbii garagaraa nuttillee haasawan maqaa dimokiraasiin afaan mi'eeffatan suutuma suutaan aaseedhaas fakkaatan hujuma isaanii nutti as deebisan biyya gabroomsuuf karoora baafatee abbaa irrummaatis nuttis ni fakkaateen haasoo kijibaan gurra nu duuchitee nafxinyaa nafxillee nullee tuffachiiftee biyyuma teenyatti keessummaa nu gootee sirna aasxootaa nutti as deebifte Oromoo ariitee biyyarraahis baaftee koomaandi poostiidhaan lammii galaafattee du'aa isaaniillee awwaalcha dhorkite wallaggaan ni iyyite gurra sii qabattee dimokiraasii jettee afaan mi'eessitee gurra nu duuchita tiivitti as baatee gaafa ol baatanuu isin hin amanne bineensi bineensumaa hedduudha dubbanne waraabessa quufe buufnee waraabessa beelawee kursii irratti baafne diqaalaa nafxanyaa ta'uusaa waan beeyne taatullee akkana nu godha takkaa waan shakkine sareen saroomaa waacnii nu hin dhiistu alaa fi manattis bakka feete dhayxu siin baana kaadiree kanneen ganda keessaa kanneen faffacaaftan summiilee bineensaa gaafas nu gootanii akka alagaatti hidhatti guurtanii qeerroolee gandaati ilma kee hiisistee maallaqa nyaatteeti Oromoodha jennee gaafas isin dhiisne shira nu dareeydan dhiifamallee goonee Oromoon durattuu dubbii fixxee jirti harki hanna bareedooluun ni sossooti arraas kunoo hojii ta'e eegaltee ergamtummaa nafxinyaa ta'uu murteessitee nullee hiraarsitaa dhiifama dagattee korojoo hatuuf duruu murteessitee uummata sodaachifta ganda keessa deemtee gantummaa kan kee amma nuuf ibsite yoo hin deeggarreen nama sodaachiftee nullee hiraarsitaa qarshii 5 fudhatte kaniin handhaammadhu warreen akkanaatti kani galaafattuu sabuma kan keeti sheena humaa beekii booddeen gantuudhaati tokkummaa cimsitee hawaasa keessatti osoo hin laalamne akka gantuudhaatti gargaaruudha qabda qeerroolee gandaati waan irra wayyaadhaa sammuu nuu si beeyti bilxiginnaan shira nafxanyaati hin dogongoriin aboo deebii sirritti maallaqa siif kenninaan fudhadhu waan keeti hiriyoo ja'aniis hirii gandumatti maallaqni isaan hiran kanuma ummataati garuu yaada bilginnaa darbi lafumatti sodaachisuu dhiisii yoo miseensan taaneen waan takkan fidan bilxiginnaan baanan akka wayyaanetti fufuun isiin haftu hidhaminsa sammuu jalaa baataatu sabnummaan kan kee Oromoon haa bilisoomtu hidhaminsa sammuu jalaa baataatu gaafa san gammaddaa hafuura baafattee hojii tantee baddu yoonii fi tolfatte ammaas na dhagee poolisiin Oromiyaa maaliif yaaduu dhabne isaan saba kiyyaa ulee guurrannee kan lafaa oriinu ta'uudhaaf qeerroolee kan itti fiinu isaan saba keenya irraa haa dhaabbannu bilisummaa keenyaa fi kan iyyitu qeerroon hayyoon biraan jiru abadan
gabrummaarraa bahuuf kan isaan labsatan kan hundumaatii bilisummaan dhufnaan atis ni gammaddaa abshirnee gaafasan si malee waan taatu bar bilisummaan poolisii Oromoo sumaan baanaan makalaakaa feeraalaa kanneen keessa jirtan yeroon isaa ammumaa Oromoof dalaguun tataafachuu qabdaa bakkuma jirtaniin daballiin damuuzaa sillee hin gowwoomsin ol godhattee deemtaa gaafa bilisoomne abshirnuufis waasin daganne. Yaa duree bilbinnaa kanneen gubbaa teessan waan kalee dabaree kanii irraanfattan sirna bara meeqaa deebisuudhaaf yaaltan biyyuma teenyatti kanneen nu ajjeefte sirna nafxanyaadhaa kanii as deebiftan minilik bineensaa kanii nuuf faarsitan hayilee waraabessaa kanii dhaadheessitan fixinsa Oromoo hojii gaarii jettan aanoleef calanqoo kanii irraanfattan guddina gaafa dur jettanii dubbattan deebifnaa hedduu dhadhaadattan. Ammanaaf galte dubbiinis akkana minilikiif hayilee hojiinsaa akkana duguggaa dhabantan lakkaayaa jiran hubaddu Oromoo dubbiin siiti deemti karoorri isaanii duguggaa sanyiiti deebisuudhaaf yaalan sirna haaseedhaati abadan dubbiin waa hin taatu haaseota mara qabriirraa hilleedha yaa bada dhaadhiyoo hojii teen daganne waan atin goote cittoon gaalan goone sanillee ni baatii garuu teetan baane ofinsa wayyaanirraa waatatan baranne Kaya radio seenaa hin ta'ini daftara gurraachatti ifin galmeessini sirna nafxanyaadhaa nutti hin deebisini adabadhu ta'i seenaa hin ta'ini dhageessiin baanaa hattuu korojoota dhaamsaaniin siif qabu akkuunuma beekta nin jijjiira jettee akkuma barte san if eegi abbaa feete taatan tarree gantuudhaatti ifin galmeessin tokko haa taanuu namuu bakkayyutti tokkummaan hundee guddinaati bu'aa tokkummaa arguuf teessamee yoo biitiin sabanne namuu asoosamee arguuf teessamee walqixxummaan dhuftee namuu wal kabajeetu fi dursuun haftee arguuf teessamee rabbiin biyya tolchee dimokiraasiidhaan namuu if bulchee arguuf teessamee simaa baluu naftee afaanuma keenyaan qondaala dubbiftee arguuf teessamee qarooma luqqifnee yoon itin duroomne misooma guddifnee arguuf teessamee yoo rabbiin je biititu ni tolti maqaan isii ka'ee maal je'e naan ji yoonanilleen du'e akkas je'i marmaayaa arra hin je'ini wasiyyaasaa malee du'e innini akkamaarree afaan gannaa.